Arraa kan inni isinitti agarsiisu Microsoft Word or General Microsoft kan akkamittiin tola akka fayyadamuu dandeenyu. Fakkeenyaaf yookiin immoo keessumattuu biyyoota guddatan keessa warri jiraatanii hin bitama malee akka salphaatti yookiin immoo maallaqa malee aksesii qabannu. Yoo waan hedduu jennu ta'e kun baay'ee gaarii jechuudha. Mataan koo kana fayyadama, nama baay'een ni fayyadama yaada. Akkamittiin akka fayyadamtu agarsiisa barumsa keenyatti fufnee ilaaluudhaaf waan tokko jechuudha. Warri MacBook fayyadamtanii safaariirraa yoo koompiyuutera dhibii fayyadamtu yoo ta'e yeroo baay'ee appilikeeshinii yookiin immoo biraawuzarii fayyadamtan irratti searchii yoo gootanii isin akkaataa garaagaraatiin garuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf amma asirratti yoon barreesses asii yoo Googleedhaa yoo naqe isin dhufa jechuudha. Microsoft 360 or Word Online 365 again. Okay. Wanti tokko kan ilaalu qabdanitti fakkeenyaaf amma wanti kun weebsaayitii hedduutu jira. Amma kun faayoo kanaan gallee hin fidu naqu. Kana yoo gallee hin naqu. Weebsaayitii isaanii kan Microsoft kanaa isa sirrii jechuudha. Microsoft Office.com jedhamu. Yes. Mali ta'uu ni mootummaa. Amma kan godhaa directii seene. Maaliifii kanaan dura galii irratti seef godhee jira paaswoordii waan ta'eef. Kan keessan immoo akkamittiin akka inni ta'u kan isinitti agarsiisuuf deebi'een loogii godha jechuudha. Kana yoon seenee akkan isinitti agarsiisuuf jedheen jechuudha. Yoo hin qabdan ta'e akkaawuntii isaa kana sign up for free jedhu kana fayyadamtu jechuudha. Yoo akkaawuntii Microsoft kana qabdu ta'eeruu sign up sign in ta'a jechuudha or login. Ankoo amma qaba akkaawuntichaa waan ta'eef sign in godha. Yeroon ammas tuquu emailiin koo irra jira waan ta'eef emailii koo save godhee jira. Anfida emailii koo fideera. Passwordii jala save godheera anfida. Kan keessan garuu passwordii emailii galchuu qabdu jechuudha. Okay. Geenye kunuutu jira. Akka salphaa miti akkaawunticha qabdee yoo ta'e soqatanii barreessuu qabdullee. Baay'ee yeroo tokko yeroo haaraan baay'ee nama rakkisa oofisiin kun. Kanaaf akkasittiin ta'u dhuftanii waan feetan kun fayyadamtu jechuudha. Asii Microsoft Word, Access, Excel, PowerPoint waa hedduun jira asuma jira. Tola fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kana booddeetti fufnee as kana kan nuyi ilaallu yeroo baay'ee gaama warroota biraa kana badaamti Wordidha. Microsoft Word kana yeroo baay'ee ilaallaa. Kanaaf akkamittiin tola akka fayyadamtan isinitti agarsiisee itti fufnee ilaallu jechuudha. Chaanalii kana yaa'u subscribe if like gochuu hin dagatinaa. Galatooma.